الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Kabajamtoota dhaggeeffattoota darsii muhimmaadha li'aammati ummaadha. Kitaaba Sheekh keenya Sheekh Ibn Baaz rahmatullahi alayhi har'aa muqaddimaa isaa jammarra. بالسند المتصل المؤلف رحمه الله قال: مقدمة. قال الشيخ عبد العزيز بن باز: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فهذه كلمات موجزة في بيان ما يجب أن يعرفه العامة عن دين الإسلام، سميتها الدرر المهمة لعامة الأمة، الدروس المهمة لعامة الأمة، وأسأل الله أن ينفع بها المسلمين وأن يتقبلها مني، إنه جواد كريم. Sheeyni waan jedhan adii muqaddibaa jedhan, tuni dursituudha, waan dhufuu fi fuuldura buutuudha jechuudha tuni. Yookaan immoo ta durfamtu jechuu, amaama maqsuuda waan itti deemuu hedduu san dura isii waan itti deemuu san hedduu san amma asuma keessatti ifa isii galchaa jedhan. Maal jedhan sheeyni? Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Maqaa Rabbiitiin kitaaba kana jammarra jedhan. Tafsiira achi keessa dheeraa wayita Faatihaatti dhufneeti amma kama gubbaa irratti deema. Bismillaahi, maqaa Rabbiiti. Maqaa Rabbiitiin jammara jedhan. Arrahmaani, ni'maa bal'aadhaan qananiisaa kan ta'e. Ni'maa bal'aa, ni'maa waasi'a jechuu, ka namni himee lakkaa'ee hin dhaqqabneen qananiisaa kan ta'e jechuu. Yookaan warra dura fuqahaa wayita abbaan ni'maa gurguddaadhaan jedhan. Ni'maan xiqqaan qabu walirra waan gurguddatuufi akka nama argamsiisu, islaamummaa namaa kennuu, karaatti nama qajeelchuu, imaana namaa kennuudha akkasiiti jedhan. Arrahiimi jechuun immootu ka mu'mintoota bichaadhaati jedhan kuni. Mu'mintoota kuni khaasii mu'mintootaati jedhan. Khaasii mu'mintoota bichaadhaa jedhan kun. Maaliif mu'mintoota? Rabbiin waan jedhu Quraana isaa keessatti: wakaana bilmu'miniina rahiimaa jedhan. Rabbiin immootu mu'mintootatti akkaan garaa laafaa ta'e jedha. Akkaan garaa laafaa ta'e jira jedha Rabbiin mu'mintootatti. Haajaa isaanii mara hin baasa. Jannata keessa immoo guyyaa akhiraadha. Duniyaa sanatti illee waan itti jabaatallee ittuma laaffisa jechuudha. Yoo immoo akka warra fuqahaa rahmaa akka reefu rahmata gurdaa jenne, ni'maa gurdaa jenne san hoo, ka amma duubaan dhufu arrahiimiin kuni ni'maa xixinnaa. Ni'maa xixinnaan akkami? Akka walirra beekumsa namaa kennu, ilmii walirra namaa kennu, bareeduma walirra namaa kennu, fahmii walirra namaa kennu, faxinummaa walirra namaa kennu, waan akkanaa kanaa jedhan. Tatul sanillee jalaan hafiniifi. Alhamdu faaruun kuni jarrama jiruun kuni u'allifu jechuutti rarra'a. U'allifu bismillaahi irrahmaani irrahiim isa sanitti rarra'a jechuu jarrama jiruun. Alhamdu faaruun, wanni faaruma jedhame kulliinuu, kulliin faaruitu, faaruu wanni jedhame hundinuu lillaahi, Rabbiiti jechuu, hallanyaa isaati. Ka Allahi jechuu, handhuura isaati. Wanni faaruu taheetiniin faaruu jedhame hundi, waan namni waliin faarsu ta'ina, waan Rabbi masaa ofii faarse Qur'aana ofii keessatti ta'ina, amma alhamdulillah rabbil alamin ufumaa jedha kunu. Eenyu isa faarse? Ofii of faarse, nulleen immoo faarsaa jedhe. Akkana jedhaati faarsaa jedhe dur. Faaruun ka Rabbiiti, Allahin tokkocha inni. Rabbil caalamiin, Rabbii caalama hundaa jechuu, Rabbii caalama hundaa. Caalama kana garuu warri biyyi akkatti warri fassistoota fassaran caalama insiidha, caalama jinniidha, caalama malaayikaa. Kama maraati jechuu, kama maraa uume jechuu. Maraa ka kanan ta'in dachiisamii illee, waan keessa jirullee, hewaanallee, homa jiru maraayyuu ka uume. Uumaan martinuu Rabbii waan maraati jechuu. Ka kana maraa soorellee ammoo. Rabbi jechuu kana keessa sooruullee ni mul'ata. Maali? Qabeenya guddaa ka qabu isa, nama hundaa ka nyaachisu isa, nama hundaa ka obaasu isa, waan jiru kana maraayyuu ka kennu isa jechuu. Walcaaqibatu, booddeen gaariin ka warra Rabbiin sodaatutti jedhan. Booddeen gaariin, deebisaan gaariin ka warra Rabbiin sodaatu jedhan. Warri Rabbi sodaatu jechuun kun maal inni? Gabaabinnatti taqwaa jechuun maal inni? Ittibaacu awaamirillah. Waan Rabbi dalagaa jedhe waan dandeetteen duukaa deemtee dalagu. Wajtinaabu nawaahii. Waan Rabbi irraa goraa jedhe immoo akkumatti jumlamatti kun jumla. Waan Rabbi irraa goraa jedhe, Rabbi karaa kanan godhin hin godhin. Badhaasiin bahee irraa deebi'aan hin jirtu. Waan Rabbi irraa goraa jedhe akkuma jirtutti irraa goran. Waan Rabbi dalagaa jedhe waan irraa dalagan danda'an. Waan irraa dalagan danda'an. Salaata amma sunnaa fi wannoo fi waan kulli namni walitti qabuu hin danda'u. Fakkeenyaaf amma salaatuma. Salaata fardii salaattee, witrii salaattee, sunnaa salaattee wanna jettee eeshii garamiin jiraatta, maal nyaatta, maal dhugda, warri kee maal nyaata, maal dhuga. Waan tokkotti gizee tokkotti walitti qabuu hin dandeettu. Waan walitti hin qabne hin dandeenye sanirraa waan irra barbaachisaa ka dirqamaa dalayda jechuudha. Nama muttaqii jechuun nama Rabbi sodaate jechuuni sani. Immoo awwala suurat al-Baqaraatti nama waa afur qabu jedhe. Afran sun maali? Warra gaybaatti amane, warra salaata salaatu, salaata akkaan dhaabu, warra mootu zakaa baasu, waan kennanii waan kennan jara kana jedhe. Waa sadiin: alladhiina yuqiimuuna as-salaat wa yu'tuuna az-zakaat wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun. Afurii miti, sadiin, bifa sadiin fassare. Muttaqtoota jechuun nama waan sadiin kana guuttateen namni kun taqwaa qaba jedhan. Bifti taqwaalleen isarraa mul'atti jechuudha. Warra sanirraa Rabbi nu haa taasisu. Wa sallallahu, salaanni Rabbiitiif wa sallama, nageenyi Rabbiilleen alaa abdihi, gabricha isaa irratti haa jiraatu jedhan sheeyin. Gabricha isaa, gabricha jechuun kuni maqaa faaruuti. Maqaa faaruuti. Isa dura dursellee maqaa isaatii fi maqaa ergamaan isaa kennamellee dura maqaa gabricha jechuu dura durse. Akkuma subhaana alladhii asra bi'abdihi jedhe. Birasuuli hin jenne, bimuhammadiin hin jenne, bi'abdihi, gabricha. Gabrummaan tun Rabbiin biratti jabduu, gabra isaa Rabbi nu haa godhu. Gabricha isaatii fi ergamaa isaa nabiyyii Muhammad irratti illee haa jiraatu jedhan shayni. Salaataaf salaamni Rabbi haa irratti jiraatu. Eenyu sun Muhammad? Muhammad jechuun faarfama addunyaa akhiratti ka faarfamu jechuudha. Har'allee borillee faarfama inni. Namni salaata salaatu ka isarratti salaata san keessatti yoo salaata nabiyya irratti hin buusin salaanni isaa fayyaan taatu. Innee nama miliyoona meeqatu salaata, nama miliyaana meeqatu salaata guyyaa kana kulliinuu irratti buusa gaa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim namni hin jenne hin jiru. In salaata jedhee ol ka'ee namni hin jenne hin jiru. Namni kana buusu duuba Nabi Muhammadiin haqa isaanii ka islaamummaa Rabbi irraa isaan nutti fidanii shari'aa diinaa kanaa kana namni isaanii irratti buuseetiin hin jedhe shafaa'a isallee guyyaa biraa isaanillee guyyaa biraallee hin argata jechuudha. Muhammad jechuun faarfamaadha jechuudha. Nabiyyi jechuun immootu nama wahyiin ufumaa dalage jedhamee itti godhame. Ufumaa dalagame jedhamee itti godhame. Kanarra waan jedhan nabiyyi jechuun nama wahyima achi isa duraa sanitti dalagi jedhanii. Akka Nabiyyallaahi Haruuniin, Nabiyyallaahi Haruuniin amma oma Nabiyyallaahi Muusaatti dhufe dalaga. Sanuma ofii nabiyyi innilleen garuu oma Nabiyyallaahi Muusaa dhufe dalaga sani jechuu santu irra gaariidha. Wacalaa aalii, aalii isaanii irratti illee nageenni haa jiraatu jedha. Aalii jechuun kun amma baaba du'aa'ii kana keessatti, aalii jechuun silaa asiritti fira namaati. Keessoo namaati, birxee namaati. Amma asitti akka warri ulamaa jedhutti wacalaa aalii jechuun aaliin kun amma ummatuma Muhammad mara jechuudha. Ummata Muhammad mara. Akka barakaan geettullee ibsan irra wayya jechuudha. وأصحابه، أصحاب إساني، أصحاب جتون كوني ور الرسول ولت قبامي إيغاسي موسو أكسر راهن ديبي إندو كإن إسان أرجع كإسان إسا أرجن إساني ولت قبامي كإسان إسا أرجن كوفي مو إنه إسان أرجن اللي إسان إسا أرجن أكسم جتون عبد الله بن وقت نمني إجيك أروها رسول الله إني بربجرا وي أرجن hin argu, rasuulli hin arga. Sahaaba jechuun nama akkanatti isaanii walitti qabame jechuudha. Maruma isaanii irrattu sahaabaallee aaliillee salaataaf salaamni haa jiraatu jechuudha. Jajjabeessu kanuma jajjabeessu. Ammaa ba'du jedhan. Ammaa ba'du. Ammaa ba'duun kun waan dubbii jajjaba yoo dhufte ammaa ba'du jedhan. Eega waan tareeti jechuun bismillaahi hamdalaafi salaata salaama nabicha irratti buuseetiin hin jedhe faadihii kalimaatun muujazatun jedhan shayni amma. Tuni jechoota gabaabduudha, kalimoota jechoota gabaabduudha jedhan. Suma kitaabni kun bareedaa hagana ga'u isin akka isin argitan kana ganu ka waan ofii gaa namni gadi qaba. Kanaafuu warri waa allafu hundinuu gaduma ofu qaba wayita waa himu saniif akkana jedhan amma. موجزة جوابدو في بيان إفباسو بعد ما يجب قري وان مودير كما قد أمو أن يعرفه العامة ونمني واهم بيني نمني موج عاروفي دبسوهم بيني برچو كيستي كا إفاقدو إسين كتابني سن إساسان الرأي عندي للإسلام ka irraa godhamu sun immootu ka irraa barachuun isaa dirqama godhamu sun maal inni diina islaamarraayi. Sammeeytuhaa isii tana waame kalimaa muujaza tana waame maqaa isii godhe maqaa isii moggaase. Maal jedhee maqaan isii ka moggaasaniif shayni adduruusul muhimma li'aammati l'ummaa maqaa isaati jechuudha. Duruusa akkaan yaachiftu akkaan kan namni hundi itti yaadu, kan namni marti itti hidhatee, waan namni marti itti waan namni marti barachuun isii barbaachisu jechuudha. Sanirratti hidhadheeti jechuu isheen. Kitaabni kun maqaan isaa kitaaba darsii barbaachisaati jechuudha. Eenyuuf? Li'aammatil umma, nama hundaaf jechuudha. Nama hundaafuu. Nama hundaafuu duruusa barbaachisaa jedheetiniin maqaa kitaaba kanaa akkanaa waame. Amma maana jedhaniif itti taphattama malee ani kitaabni ad-duruusul muhimma li'aammatil umma maqaa kitaabaati jechuudha. Akkuma kitaaban biraatu maqaan isaa kitaaba filamu kitaaba balu jenneetiniin jennu akkasuma kunis. Rabbiin hin kadhaa jedhan. Rabbiin akka fayyadu kitaaba kanaa muslimtoota hundaayyuu akka fayyadu Rabbi haa fayyadu nullee hin kadhanna. Waan yataqabbalahaa minni narrallee haqee baluu hin kadha jedhan rahmatullahi alayhi. Isaanirraa haqee baluu. Innahu Rabbiin jawaadu akkaan arjaadha jedhan. Arjaa dangatana jechuudha. Kariim sanuma jechuu keessattillee ka bakka maltu akka maltutti kennu jechuudha. Addunyaa akhiraallee ka namaa kennu jechuudha. Addunyaa akhiraallee ka nama gammachiisu jechuudha. Duruusa muhimmaa jechuu kana maaliif basaran ulamaani illatii fi gaayatil ahamiyya isii honga jabeen akhira waan barbaachisutti ka jirtu jechuu. Mimmaa yahtaaju ilayhi awaamul muslimiin waan immoo akkaan itti hajamu warri immootu katabaa fi dubbisuu hin beekne jedha. Sheeni risaalaa tana gizee hedduu irra deddeebi'anii qaraasisan amma irra deddeebi'anii barsiisan risaalaa tana. Risaalaan tun risaalaa jabduudha. Inshaa Allahu ammaan asumatti dhaaba. Rabbiin immoo warra irraa fayyadamee. Jedhu nu maraa haa taasisu. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم.